Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan Simboodha. Ammas bifa haarawaa ta'een torbee kanas sagantaa keenya qiqindeeffannee, keessummoota keenyiin qoqopheeffannee, sagantaa keenya Simboo torbee kana isin biraan gahuudhaaf anii fi obboleessi keessan Naafil Abdul Jaliil istiidiyoo keenyatti argamnee jira. Sagantaa keenya kan Simboo torbee kana akka itti bohaartan, akka itti bashannantan, akka illee barnoota irraa argattan abdii qabna. Sagantaa keenya Simboo wajjin hamma dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjin turtan affeerraa keenya Simboo torbee kanaati. Naafii, baga nagaa walitti dachanii. Baga nagaa walitti deebine, Muhammad Nuur, ahlan wa sahlan wa marhaban. Torbeen kun mee maal fakkaata ture mee? Torbee wallahi mashallah gaariidha. Ji'a Sha'baanaa keessa jirra. Laal, qilleensi Ramadaanaa bubbisu jira. Dadhabbiin illee ammarraa eegalaa jirti fakkaatti. Torbeen mashallaadha. Si bira hoo akkam ture? Alhamdulillah, wallahi torbeen ana biras hedduu gaariidha. Sha'abaan walakkeessineetiin gara Ramadaanaatti deemaa jirra. Kanaafuu miilli gara Ramadaanaa seenu walakkaa ol Ramadaana keessa garas deemnee jira jechuudha. Urgaan Ramadaanaa. Urgaan Ramadaanaa nu keessa jira. Biyya keenya, addunyaa guutuu keessa jira. Kanaan wal qabatee immoo miirri ati keessa jiraachuu dandeettu, miirri an keessa jiraachuu danda'u beekamaadha. Maaliif? Keessummaa guddaatu nu dhufu jira. Keessummaa kabajamaatu nu dhufu jira. Keessummaa immoo namni kamiyyuu hawwii guddaan eegu. Namni keessummaa kana hadha argee yookaan immoo yeroo itti aanu keessummaa kana arguudhaaf hawwu, keessummaa guddaa Ramadaanaatu gara keenya dhufu jira. Kanaaf akkamitti hin gammanne ree? Torbeen akkamitti hin miidhagne ree? Ee, hin gammanna. Sadarkaa Ramadaanaa waan beeknuufi hin gammanna. Rabbi Ramadaana nu haa gahu. Nama keessa seenee waan Ramadaanni qabu san hunda argate keessaa bahee ka dhufutti illee gahu Rabbi nu haa godhu inshaallah. Sagantaa keenya kan Simboo torbee kanaa watiin keessa jiru kun baatii Sha'abaanaatii gara Ramadaanaatti deemaa jiraachuu keenyaan wal qabate, baatiin Ramadaanaa immoo baatii ibaadaan dachaadhaan keessa baay'ifamu. Baatii ibaadaan dachaadhaan keessaa baay'ifamu, sunnaan immoo sadarkaan isaa yookaan immoo ajrii isaa gara yeroo kaan salaata farditti deebi'eetiin sadarkaan ibaadaa hundi kan ol ka'uudha. Mee ji'a Shaabaana keessa jiraachuu keenyaan wal qabatee, akkasumas immoo Ramadaana guddaa kana simachuu keenya simachuu deemaa jiraachuu keenyaan wal qabateetiin, waa'ee salaataarraa arkaana shanan keessaa tokko ta'uu isaatiin wal qabatee, ji'a kana keessa immoo salaanni heddummaachuu isaatiin taraawiih ni jira, taajunni bal'inaan ni jiraata. Kanaan wal qabateetiin namni Rabbiin laaffiseef immoo sunnaa ba'diyyaa, qabliyyaa hundayyuu nama salaatu jiraata. Namni Rabbiin hunda keenyaafuu nuuf haa laaffisu. Salaanni waqtii nuti Rabbii itti wal argannu kun hundinuu baatii Ramadaanaa kana keessa namni hundinuu nashaaxaadhaan kan salaatu. Mee waa'ee guyyaarraa kana, waa'ee salaataarraa osoo haasofne maal si fakkaata? Wallaahi akkaan natti tola. Sababni isaas waan sadarkaa guddoo qabnu takka irraa haasoyuuf mata duree san nuu filatte waan ta'eef, atis mata duree kana nu yaadachiisuu keetiif hedduu galatoomi, irra haasoyna taate mashallah. Mee wallahi salaataan wal qabateetiin Rabbiin gaafa ummata keenya, ummata Nabi Muhammad kanarratti ibaadaa dirqama taasisu, ibaadaa akka hojjetaniif gaafa karaa baasisu, wahyiidhaan itti erga. Qur'aana buusa Rabbiin. Si galee miti? Manaabaan Rasuul alayhi salaam itti mul'isa. Garuu immoo kan salaataa immoo kana hundarraayyuu adda. Rasuulli keenya alayhi salaam salaata kana nu fiduudhaaf wahyiidhaan miti kan itti dhufe. Ergaan salaataa kun jechuudha. Rabbiin Rasuula keenya alayhi salaam gara isaatti yaame, gara isaatti yaamee daayirektiidha. Salaata kana itti kenneetiin kan gara keenya nu dhufan jechuudha. Kana jechuun salaanni ibaadaa kaawwan irraa wanti akkan adda taasifameef wahyiidhaan erguu caalaa Rasuulli keenya alayhi salaam deemaniitiin qajeela Rabbiin harkaa fudhatanii deebi'uun kun fadliin isaa maalidha jettee yaadda mee ati? Ee, fadliin isaa guddaadha. Ibaadaadhaan kaaniin ibaadaan zakaa jira, sooma jira, sadaqaa jira, Qur'aana qara'uu jira. Tola ooltu ibaadaawwan jiran kanneen hunda keessa wanni silaa mu'minni dalagu hundi, hattan bara yoo nyaata nyaattu, yoo ibaadaa ittiin dalaguuf, qaama kee ittiin jabeessuuf jettee nyaata nyaatte, nyaanni sun ajri sii lakkaa'ama. Ajrii sii lakkaa'ama. Ibaadaadha jechuudha. Wanni ajrii qabu martuu ibaadaadha. Niyyaa kan keetti tolfannaan. Niyyaa kee tolfannaan ibaadaawwan kanneen hunda keessa akkuma jette kun wahyiidhaan, kun Qur'aanaan, hadiisul qudsiidhaan, akkasitti wanni waajibaa, wanni sunnaallee akkasii Rasuularraa nu gahe jechuudha. Salaanni fawqa sab'i samaawaat Rasuula qaamaan sallallahu alaihi wasallam gaafa Israa'aa fi Mi'raajaa samii bahanii amaanaa guddoo tana gara dacheetti fidanii dhufanii jechuudha. Sadarkaan isii guddoo ta'uurra fakkeenya tokko si haa kaasu. Fakkeenyaaf, namni tokko yookaan saahiba kee waliin dhimma tokkoof si barbaadaa jettaan bilbilteefi. Dhimma tokkoof si barbaadaa, Maaliif na barbaada mee natti himi jennaan, lakki waan bilbilaan Qaamaan himamuu si miti, barbaadaa qaamaan si jenna. barbaada. Subhaanallah. Yoo maal taate, waan maal ta'eef, Muhimmi yoo wanni taate. sun guddaa ta'urra bakkee kennuufirra qaamaan ija ijaan fuulletti akkana wal bira teettanii haasoyuudhaaf waan sanii botaa waan kennituuf akkas goota. Fakkeenya namarratti fudhachuun kiyya sanii wal gitachuu kiyyaa miti, garuu wanni kun irra guddaa ta'uuf, irra guddaa ta'uu isaarraa kan ka'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbiin gara samaawaataatti waamee amaanaa guddoo tana itti kennee gara dachee nu fidani jechuudha. Gaafii ati na gaafatte ammoo, maaliif siif fakkaata ibaadawwan kanneen hunda keessa kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaata akka fardiitti, akka dirqamaatitti samii dhaqanii fuudhanii fi yookaan immoo amaanaa tana fidanii fi salaatattu, salaanni maaliif muhimmii taate yookaan immoo salaanni maaliif barbaachistuu taate ibaadaawwan hundarraa waan jedhu wahii qabxii 9 sii kaasa. Maaliif salaanni ibaadaawwan kaaniin irraa adda taate waan jedhu. Tokkoffaan, kan waan jalqaba ilmi namaa irraa gaafatamu irraa. Gaafii jalqabaati. Akkuma qabrii gad seenteen tokkoffaa waan irraa gaafatamtu salaata. Si galee, badii irraa nama tiisiti. Lammaffaan salaanni. As-salaatu tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Akkana jechuun maali beektaa? Salaanni badii irraa nama tiisiti jechuun yoo hin salaatin badii keessa jirti jechuudha. Badii keessa jirti jechuudha. Namni salaatu farsoo hin dhugu, namni salaatu zulmii hin dalagu, namni salaatu hin hatu, namni salaatu, si galee, kanneen hin ga'u. Anil fahshaa'i wal munkar, waan fokkattuu fi badii irraa si tiisi salaan. Yoo salaatte ammoo badii irraa tiifamtaa, yoo hin salaatin ammoo badii keessa jirti Badii jechuudha. keessa jirti. Qabxii lammaffaadha. Irra jaalatamtuun hojii Rabbiin biratti salaata. Afraffaan, dirqama Rabbiin gabricha isaa irra godhe. Waan dirqama taateef salaan. Shanaffaa, badii nurraa haqxi. Zambii nuti dalayne adada salaatu rukuu irratti, haga rukuu irra jirtu san badiin kee sirraa harca'a. Haga sujuuda irra jirtu badiin kee sirraa harca'a. Haga salaata irra jirtu badiin kee sirraa harca'a. Haada Rabbii fi gabricha isaa jidduu jirtu. Ka Rabbii fi gabricha isaa walitti hiitu salaata jechuudha. Namni dhiise ni kafara. Kafaruu dhabuuf salaanna. Rabbitti kafaruu dhabuuf salaata salaanna. Asii galee. Arkaana keessaa tokko hir'isa Arkaana jechuudha. keessaa tokko hir'isa. Inni saddeettaffaa, dhaamsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salaah wa maa malakat aymanukum jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa duniyaa irraa deeman. Inni dhumaa ammoo rahaadha. Salaan. Rahaa itti goona, salaatuma kanattuu itti boqonna. Fiigichi duniyaa kanaa yoo biyyi si godhe, Fiigicha duniyaa salaatii raahaatti godhi. Mee gaafa cinqamtee yookaan ammoo dalagaa keessa ooltee, aduu keessa ooltee, akkana gadi gortee masjiida seentee salaata zuhurii kee yookaan ammoo asrii kee salaattu, wayita achii baatu miira haaraa wayiitiin baata. Salaanni salaatuma kanattuu raahaa itti goona. Sanirraa hadiisni ragaani arihnaa bihi yaa Bilaal jedhanii, yaa Rabbi, yaa Bilaal, itti itti mee dafii qaamii raaha goona. Salaataan raaha goona. Salaaha raaha Ka'ii nu goona hiiqaami dafii nu jedhan. hiiqaami jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Sababa kanniinii fi irra irra gaarii ibaadaa salaata salaata ta'e, Muhammad Nur. Wallahi qabxii bareedaadha akka ati nu kaafte, garuu qabxii lammaffaa irratti kaati kaafte, inna salata tanhaa anil wal munkar. Fahshaa'i wal munkari kan jedhu kuni, salaanni waan hamtuu, waan badduu, gocha hin taane irraas eegdi. Garuu immoo nuti gocha hamaa yoo hojjetaa jiraanne hoo? Waan yaraa keessa yoo jiraanne hoo? Salaanni keenya gaafii qabaa jechuudha. Hagam takka salaanni keenya sirriidha jechuudha. Si galee miti? Gaaf salaanni kan kee sirrii ta'e, gaaf salaanni kiyya sirrii ta'e, salaanni kiyya salaata Rabbiin narraa barbaadu gaafa ta'e, an salaata osoo salaatu waan hamaa keessatti hin argamu, waan Sirriidha. waan yaraa keessatti hin argamu. Garuu immoo kan hunda darbeetu yoo waan yaraa keessatti argamu, gocha Rabbiin barbaanne yoo hojjedhu, kanaafuu salaanni kiyya gaafii qaba. Salaanni teenna suni ol jedhumaaf gad jedhuurra jirti malee. Akkasuma taati malee Rabbiin biratti qeebaltiin isaa hagam takka kan jedhu mallattoo Imaana gaafiiti. keenyaa fi hojii keenya irratti effect yoo hin qabaatiin, salaanni yoo nu hin jijjiirin, salaanni suni maybe narraa qeebalamaa jirti waan jedhu wahii shakkii nu keessatti uumuu barbaachisa. Tokkotu jedhan, namni isa zollomee, namni isa miidhee jechuudha. Namni isa miidhe san Rabbitti himachuu masjiida dhaqe. Wayita inni masjiida dhaqu namni isa miidhe sun saffaa tokkoffaarra jira. Yeroo garii akkas ta'uu danda'a. Himachuu deemee, Rabbitti himachuu Rabbitti deemee. himachuuf masjiida dhaqeen, wayita inni masjiida dhaqu innummaa inni himachuu dhaqe sunuu saffaa tokkoffaarra jira. Galee, yeroo garii akkas illee ta'uu danda'a. Yoo salaanni keenya badiirraa nun tiisin, maybe salaanni keenya sun gaafii keessa nu galchuu danda'uu qaba jechuudha. Mee qabxii ati saglaffaa irratti kaaste irratti mee haa haasofnu barbaade. Raha. Rasuul alayhi salaam Bilaaliin ka'ite azaana nu iqaama nu godhi salaataan rahaatti goona. Rahaatti goona. Mee hagamta akka namni salaataan rahaa godhuu danda'a? Fakkeenyaaf namni amma salaata gaafa salaatu tuqee tuqeetiin bira lufuu barbaada sii galee. Faatihaa qara'uu isaa hin beeku. Faatihaa taansee Quraana innummaanuu anuun salaatu kuniyyuu Faatihaa taansee Quraana maal qara'ee kana hin beeku. Rakaa lammaffaa sadaffaa afuraffaa irratti maal qara'ee kana hin beeku. Niyyaan bira hin jiru. Rakaa meeqaffaa irra jirallee hin beeku. Kana jechuun maalidha? Salaata kana rahaatti godhaan jiru iyyuu. Dirqama ofirraa baasuuf. Waqtiin salaata kun akka hin lufneef qofa, waqtii isaa eeggachuuf qofa seeneetiin salaata yookaan immoo kophaatti minxaafii hafadhee salaata malee rahaatti godhuufii miti. Garuu immoo yoo rahaatti goota ta'e salaanniin osoo sitti mi'aawu si jalaa dhumata. Sii galee miti. Salaanni nuti amma salaannu irra hedduun salaata waqtiin akka hin dabarree qofaaf. Akkuma dabarre Ol jedhaa ol ka'oo kana malee salaanni irra hedduu keenyaa salaata rahaa itti goonuu miti. Tarii adda baafachuu dhabuu salaanni ibaadaadhaaf moo aadaadhaafi jechuun guyyatti salaanni muslima irratti dirqamni shani. Ibaadama san dirqama san ofirraa baasuuf masjida dheeyne yookaan immoo dirqama san ofirraa baasuuf salaanna moo gaafii gaafii tokko jira yeroo yeroo tokko osuma waa dubbisu gaafii maal jedhu argee beektaa? Ka salaata salaannuuf ka Rabbiif ibaadaa goonuu fi waan Rabbiin jaalannuuf mi waan Rabbiin sodaannuuf jedha. Deebii maal deebista? Waan Rabbiin jaalannuuf jedhan baay'isee. Kan salaata salaannuun waan Rabbiin jaalannuuf. Waan Rabbiin Fakkeenya tokko jaalannuuf. sii kaasa. Fakkeenya osoo hin ta'in jecha tokko yookaan immoo yaada tokko kan kanaan wal sii qabatu jechuudha. Fakkeenyaaf ati nama jaalattu tokko qabda. Fakkeenyaaf abbaa kee ni jaalatta. Nama biraas kan jaalatu jiraachuu ni danda'a. Nama sana arguu barbaadda. Nama sana wajjin yeroo dabarsuu barbaadda. Sii galee nama jaalattu. Nama yeroon ati isa wajjin jirtu Sa'aa sun dheeraa waliin taa'uu barbaaddu. Sa'aatii dheeraa waliin taa'uu barbaaddu. Yeroon ati isa waliin jirtu sun immoo fedhii kan kee yookaan jaalala ati qaama saniif qabdurraa kan ka'e sa'aan tokkos daqiiqaa tokkotti gad si jalaa buuti. Guyyaa tokko guutuu hojii ooltee waan takka waan walii oolte siin fakkaatu. Nama akkamiiti kun? Nama jaalattu Nama wajjin. jaalattu wajjin. Rabbiin immoo kan argattu salaata keessatti. Gaafa iqaama iqaamtee takbiiratal ihraam maqaan maan isaatu bara takbiiratal ihraam gaafa jettu wantoonni salaataan ala jiran sirratti haraama ta'aniitiin sii galee miti. Haga salaamtaa baafatteetiin wantoota kaawwan eegaltu Gara jechuudha. duniyaatti deebitutti. Yeroo tokko dhaqee takbiiratal ihraam wanta addunyaa irratti salaata irraa shugulii si godhu yookaan immoo hojiin kan kee kan biraa salaataan ala wanti jiran narratti haraama jetteetiin kan salaatatti kan seentu. Takbiiratal ihraam jechuun isa. Gaafa akkas gooteetiin seentu eessa deemaata? Rabbiin fuuldura kan keetti argachuu deemaa jirtaati. Fuuldura Rabbii dhaabataa jirta. Fuuldura Rabbii dhaabachuu deemaa jirta. Waan barbaaddu gaafachuudhaaf. Wanni immoo namatti tolu Allahu Akbar jettee zikrii eegattee booda Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jetteetiin salaata kana eegaltu. Gaafa shukrii galchitu waan hedduudha kan sammuu kan kee keessa dhufu. Fakkeenyaaf salaatan ati duratti salaatte fakkeenyaaf salaata subii salaattee yookaan immoo salaata zuhurii salaattee asriira kan asrii geettee Rabbiin arguu kan keetiif Rabbiin galateeffatta. Fayyaa guutuu qabaattee dhaabattee Rabbiin salaatuu kan keetiif Rabbiin galateeffatta. Si galee musliima taateetiin Rabbii kan kee waqtii salaataa Keessattuu waqtii salaata fardii shanan keessatti musliima taatee Rabbii kan keetiin fuulduratti wal arguu kan keetiif, Rabbiin fuuldura dhaabbachuu kan keetiif Rabbiin galateeffatta. Achi booda immoo Rabbiin jajataa deemta jechuudha bakka. Sii galee? Boodallee kadhaa kadhatta, zikrii garaagaraatu jira. Ati eega takbiirata ihraam jettee salaata seentee booda Rabbiin fuuldura kan kee jira. Namni immoo Rabbiin jaalatu gaafa Rabbiin fuuldura gahe salaata isaa san keessaa bahuuf hawwa. Itti seenuuf jarjara keessaa bahuuf itti Sahaabonni ulfaata. bar sahaabonni salaata baay'ee dheeressanii miti. Salaata kan dheeressaniif waan biraa miti. Sagaleen isaanii bareedee haa dhagahamuuf miti. Gaafa leeylii salaatuudhaaf rakaa jalqabaa irratti suuraa Baqaraaf suuraa Ali Imraanii qara'u sahaabaan tokko firii ta'ee miti yookaan immoo sagaleen isaa bareedaa haa dhagahuu barbaadee miti. Rakaa sanirra dhaabatee gaafa gara rukuu'atti gaafa gad deebi'u jilba qabachuutti gaafa gad deebi'u salaanni isaa dhumachuuf jalqabee jira jechuudha baqa. Tokko jedhee eegalee jira salaanni isaa dhumachuu. Gaafa kam irraa eegalee Faatihaa fixee Qur'aana fixee gaafa rukuu gadi bu'uura jechuudha. Kanaaf Qur'aana qara'aatiin bulan. Maaliif fuuldura isaanii Rabbiin jiran kaa. Rabbiin fuuldura isaanii dhaabatee jira. Akka kallattiidhaan walitti hidhamaniitiin isaan Rabbii wajjin. Kanaaf salaata qabxiin ati saglaffaa irratti nu kaafte kun salaataan raahaa itti goona gaafa jettu qaama jaallattu tokkoon yoo wal argitu Rabbiin yoo ka jaalattu yoo Rabbiin wal argitee fuuldura isaatti salaattu akkam taateetiin raahaan gootu mee? Raahaa goota. Qaamaa qalbiin qaamni as haa jiraatu malee qalbiin kee deemee jira beektaa Deemee akkuma jira. ati takbiiraa ihraamaa seentee jennaan addunyaa kana gadhiiftee deemte. Haga gaafa Salaata geessitee salaamu alaikum jettee addunyaatti as deebisuutti qalbiin kee bakka biraa jira. Rabbiin waliin jira. Waan feetu waan meeqa keessa deemtee duniyaa dhiiftee jechuudha. Galee seenaa tokko jira. Majnuun Leylaa beekta. Qeys ibn al-Mulawwah yookaan immoo Majnuun Leylaa jedhamee beekama. Majnuun Leylaan beekamaadha. Ka jaalalaan maraate santu gaaf tokko Leylaa hordofa. Leylaa intala jaalate sana osoo hordofaa duuka deemuu namoonni wahii karaarra salaatu jiran. Seenaa beekamaadha. Namoonni wahii karaarra salaatu jiranii inni jaran argu. Leylaa malee. Isaan qaxxaamuree darbe. Bira bahee dabre. Bira bahee taree wayita inni deebi'u jarri kun salaata geeffatanii jiranii qabanii Maan of maaliif nu fuuldura deemta inni salaataa akka jiru hin agartu jennaan isin hin agarre jedheen. Osoo akka ani itti Leylaa jaaladhutti isin Rabbiin jaalattanii silaan agartan jedheen. Ajii wallahi sirri. Galee namoota fakkeenyaaf masjida keessatti yeroo baay'ee salaata keessa yoo namni dura qaxxaamuru waan san yaadadha. Seenaa san yaadadha. Seenaa san yaadadha beektaa. Seenicha yaadatta ati. Salaata keessaa subhanallah. Yoo qalbii yoo sammuu tee sana control gochuu hin dandeenye salaata keessatti waan si shaagalurraa yoo hin fagaatin maybe sammuun tee tuni shaagalamuu dandeetti. Waan si shaagaluuf dura wanti hin godhin. Kanaafuu waan salaata irraa nu shaagaluu fi salaanni keenya kun ammoo qalbiidhaan salaatu jirra akkuma jenne san aadaadhaaf moo ibaadaadhaaf ofirraa baasuuf salaanni asraan gahe dirqama kiyya salaatu qaba ol ka'ee jechuudhaaf immoo akkuma san akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhan san raahaa itti gochuuf salaanna. Galee fuuldura Rabbii dhaabachuu, Rabbii waliin dubbachuu, konverseeshinii Rabbii waliin goonu san barbaanneetiniin salaatu jirra moo ofirraa baasuu wahiitiif salaatu jirra waan jedhullee laaluun barbaachisaadha. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu eeboo waraanee, xiyya waraanee hagaan salaata seenuu eegaatii na keessaa baasaa jedhe. Yookaan immoo madanzajaa jedhan sana. Madanzajaa. Madanzajaa argite salaatatti seennaan waa tokko quban qaba jechuudha. Achi. Yani hangas takka niyyaadhaan fagaatanii salaataa turanii sahaabonni. Kunni fakkeenya kanneen yoo kalaallu taate. Nuti eessa jirraa? Nu eessa jirra? Jirraayyuu nu eessa jirra? Jirraayyuu? Nuti sisti gaafa jenna. Lukni yoo xiqqoo si gad jennee hooqanna. Wanni tokko hin jiru, ampuulii masjidaa hin haftu, ampuulii masjidaa tana lakkoofsa isii osoo gaafattee mee kalarii masjidaa, kalarii girgiddaa, minxaafii waan jiru kana hunda lakkaa'e namni gariin. Namni tokko tokko salaatatti yoo seene baay'ee dafee bahuudhaaf jarjara. Maaliif dafee bahuudhaaf jarjara beektaa? Namni tokko tokko, nama hundaa miti. Baay'ee namoonni Rabbiin isaanii laaffisee kushu'aan sirriitti salaata kana salaatan hedduun akka jiru beekamaadha. Garuu nuti namoota akka keenyaa kenniniif jechaa jira. Namoota salaata kushu'a nutti ulfaate kana kana jechaa jirra. Namoonni tokko tokko maaliif jarjaranii bahan yoo naan jette, salaatatti gaafa seenan waa hedduu yaadatan. Herreega jalaa badee fa'aa argatan sii galee. Mallaqa nama liqeessan fa'aa yaadatan. Inni kun immoo salaata irraa yoo bahan dagachuu danda'an. Dafanii salaata irraa bahanii maal godhan? Telefoona silkii baasan. Baay'ee nama hedduutu jira. Silkii bilbila kiisii baasanii nama hedduu fuula of biratti arga. Anis amala akkasii ni qaba. Bilbila kiisii baasee kaalkuleetara eegala. Salaata irraa eegale jechuudha. Kana jechuun maalidha? Salaata keessa herreega jalqabeetiin kaalkuleetarii barbaaduutu jira jechuudha. Kana barbaaduudhaaf dafeetiin salaata irraa xumure. Kanaafuu wanti. Wallahi wanti kun akka qoosaa fakkaachuu mala. Haasofni keenyallee akka qoosaatti waan haasofni fakkaachuu mala. Garuu waan akkaan nama yaachisuu qabu takka. Salaata. Salaanni waan akkaan nama yaachisuu qabu takka, salaata osoo waan qaraane hin beekin xumuru kana. Salaata osoo raka'aa meeqa salaannee hin beekin xumuru kana qalbi laal, namni nama jibbu arguun fedhuu miti. Hin fedhu yaa. Gaafa salaanni sitti nutti ulfaate. Gaafa salaanni sitti ulfaate, gaafa salaanni nutti ulfaate fuulduree Rabbii akka dhaabannu Rabbi nuun feene jechuudha. Kanaafuu dirqama juhdii yookaan immoo wal'aansoo lubbuu jennee waliin qabaachuu qabna gaafa sana. Kanaafuu kushuu Ramadaanis dhufaa jiraachuudhaan wal qabateetiin kushuuni keenya sirraa'uu qaba. Salaanni keenya salaata rahaa itti goonu ta'uu qaba. Salaata Rabbii wajjin turtii miidhagaa, turtii mi'aa taasisneetiin itti as salaammatnu ta'uu qaba. Kanaaf mee yoo Rabbi jedhe sagantaalee gara fuulduraa jiran Ramadaana keessas ta'uu ni mala. Waa'ee kushu'aatiin wal qabatee, salaata kana jabeessuudhaan wal qabateetiin sagantaa mimmiidhagaa qabanneetiin daawwattoota keenyaaf dhiyaanna jedhee yaada. Naafi qophiidhaami? Eh, inshallah. Inshaallah daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan Simboodha bifa miidhagaa ta'e kanaan eegalee jira. Waa'ee salaata irraa haasa'aatiin kan as geenye, isinoo salaanni keessan maal fakkaata? Salaanni keessan salaata waqtii eeggachuuf salaannu qofa moo salaata gaafa waqtiin azaanaa ba'u, salaanni gaafa waqtiin isaa gahu Rabbii keenya wajjin wal arguudhaaf gammannee wudu'a godhannee itti qophoofnee yeroodhaan masjiida seennee salaannuudha moo? Kam? Mee koomantii illee isin hin jennu, ofumaa keessanii gaafadhaa, deebii illee ofumaa keessaniif deebisaa. Sagantaan keenya kan Simboodhaa itti fufa. Kan itti fufu immoo maal akka ta'e wajjumaan daawwannu itti jira. Turtii gaarii isin jenna.